Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haye video dan sidi goda. Daika en sadio ka afro hanga fudate am fudato. Messenger gubbata kamitti Qur'ana qara'uu dandeenya yookaan husnul muslimin akkamitti argachuu dandeenya kan jedhuuf messenger keenyanii bannachuudha haala kanaan. Erga haala kanaan bannee jechuudha akkatti karaa chat nuuf dhufa jechuudha. Gabaabumatti gubbaa irratti bakka argu jirtan kana search for people and group ka jedhu kananii tuwitanii sana booda haala kanaan isiniif dhufa jechuudha. Inni kun saahibban keessan inni beekte namoota messenger gubbaa jiran jechuudha. Akkatti sarkisuudhaan laala akkatti barbaadan jechuudha. Haala kanaan asitti kun Qur'aan messenger jedha. Isa kana jechuudha. Isa kana irratti dhooytanii haala kanaan yeroo irratti dhooytan maal isin jira get started isin jira sana booda bakka get started jedhu kan inni tuqtu erga tuqxanii haala kanaan isiniif fida jechuudha. Asirratti azkaaru shabaah jedha, azkaaril masaa jedha, azkaaril al-istiqaz jedha. Haala kanaan azkaaril noom itti aanee safhatil min al-Qur'aan jedha. Waa hunda isiniif fida sana booda awfaaq ka jedhu kana irra dhooytanii yoo barbaadan ammoo gayri awfaaq jedha. Mee asirratti haa dhooynu fakkeenyaaf ni ilaalla. Haala kanaan akkatti isiniif fida jechuudha. Hasan bakka jedhu kana yoo tuqne mee waan inni nuuf fidu ni ilaalla asittis. Al-qaa'imati al-khidmati jedha. Kana bakka kanarra ni dhooytanii haala kanaan isiniif fida jechuudha. Azkaaru shabaah jedhama kun asitti inni kun ammoo itti aanu kun maal inni azkaaril masaa jedha kan ganamaati du'aa ganama. Azkaaril noom jedha haala kanaan jechuudha. Azkaaril noom, azkaaril masaa, azkaaru shabaah du'aa galgalaa kan ganamaatii fi kan guyyaa jechuudha. Okay, sana booda maal jettanii fakkeenyaaf mee kan sabaaha kana yoo barbaanne bakka kana bismillah bakka jedhu kana tuwitan jechuudha. haala kanaan a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. حالا كان أنا كتي دعاء إسني في دجاجودا التالي جدا بكا كانت بكم كانت تويتن جدا التالي يجون كإتآنو جدا نتويتني ما لسني في ده حالا كان دعاء إتآن قل هو الله غنم غنم نكرامو كبو الله لا إله كرو قبدني قل هو الله قرو قبدني ترى سدي لا كنا ثلاث مرة حتى لجتنين قل أعوذ برب الناس نوفده ترى سدي جدا ستي سس إنكم قل أعوذ برب الفلك إنكم أموتوا يو قل أعوذ برب الناس يجورا ترى سدي سدي يجورا التالي جدا نتوكنا. اوكي التالي اما ارجع قل هو الله سدين قرانه بود ترى سدي يجورا اصبحنا واصبح الملك لله والحمد لله لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حالا كان دعاء اتيان سي التالي جتن يجورا بكم كان تقولان اسا اتيانو اسني فدان يجورا قالت yoo barbaadan bakka kanas tuwitanii jechuudha. Waan barbaadan irra geeffachuu dandeessan jechuudha. La sharikatika al-ilghaa'i al-ishtiraakidha. Mushaarikaatidha. Sheer nama gochuu barbaadan isa kana kidmaa isaa jechuudha. Kunneen ilaaltanii isiintu itti fayyadama jechuudha. Haala kanaan okay inni biraa ammoo husnul muslim akkamitti argachuu dandeenya kan jedhuuf ammas bakkuma kanatu ina gubbaa irra kunoo akka argu jirtan kanatti asitti husnul muslim jedheeti nuuf baasee jira jechuudha. Isa kana jechuudha. Okay raggoon isa kanaas get started jennaan isa kanaas ni argitanii xiyyi gaggaragalee jira bakka kanatti isiniin jedha. Okay get started jennaani haala kanaan nuuf dhufe jechuudha. Assalaamu alaykum warahmatullahi jedhee مرحبا بكم في خدمة حسن المسلم
baga nagaan gara kidma husnul muslim dhuftee isinin jedha jechuudha. Sana booda ishtiraak isinin jedha, ishtiraak jettaniini تم الاشتراك بنجاح. سوف نقوم برسالة لك ورسائل كل يوم من الصحيح السنة النبوي جدا. حالا كان جتشورا يرو هنداه جتشورا اسنيف دفا جتشورا غنما اسنيف قديه سما جتشورا. حالا كان كونو أكار كتن كانت كونو اسنيف دا جتشورا yeroo hundaa jechuudha. Egaa ishtiraak gootanii egaa shaarik gootanii sana booda isiniif fida jechuudha. Yeroo hundaa'uu isiniif dhufti jechuudha. Haala kanaan fayyadamuu dandeessanii kidma asiin yoo barbaadan irsaali ra'ayik jedha, ishtiraak jedha. Haala kanaan jechuudha bakka barbaadan tuyitanii haala kanaan fayyadamuu dandeessan jechuudha. Isa lameen kana jechuudha. Messenjera keessan abdeet gochuu qabdan jalqaba jechuudha. Husnul muslim asitti ammoo qur'aan messenjera jedha. du'aa'i meeqa isiniif kenna jechuudha. Du'aa'i ganamaa kan guyyaa kan galgalaa kan yeroo hirribaa akkasumatti hedduu isin fayyada jechuudha. Kanaaf akka abdeet gootan jechuudha. Play Store keessan keessa galuudhaan erga Play Store keessan keessa galtanii as bakka kana tuquudhaan messenjera keessan ni barbaaddu jechuudha. Update yoo qabaate update gochuu qabdan jechuudha. Bakka kanatti update isin gaafata. Okay, Virginia meeqarra jira jechuudha. 300 irra jira jechuudha. Akka argu jirtan kana 300 0.0 2.69 jedha jechuudha. Kanaaf update godhaa. Akkasumas gara Vetta Virginiatti jira. Irraa fayyadamaa isiniin jedha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.